Akkam jirtu viidiyoo kanaan kan waliin ilaallu types of AI dha jechuudha. Gosoota AI ilaalla jechuudha. Artificial intelligence can be divided into various types. Artificial intelligence gosa garagaraatti akkaataa adda addaatti qoonnee ilaaluu hin dandeenya jechuudha. There are mainly two types of the main categorization which are based on amma gosa lama qabna jechuudha. Karaa ittiin categorize goonu yookaan karaa ittiin classify goonu lama qabna. Isaan capabilities of AI and functionality of AI kana lamaan irratti hundoofneeti jechuudha. Capability irratti hundoofnes functionality irratti hundoofnes qoonnaa jechuudha. Akkuma armaan gaditti ilaallu kana. Type 1 maalidha? Narrow AI, general AI fi strong AI dha jechuudha. Type 2 machine reactivity, limited memory, theory of mind, self awareness ta'a jechuudha. Type 1 irraa based on capability irratti hundoofnee ilaallume. Ni jalqaba maal inni jenne narrow AI or weak AI dha jechuudha. Capability irratti hundoofne capacity isaa irratti hundaa'uudhaan jechuudha. Narrow or weak AI dha. Narrow AI is a type of AI which is able to perform a dedicated task with intelligence. Inni kun maal gochuudhaaf dedicated task perform gochuudhaaf jechuudha intelligence wajjin. Intelligence fayyadamuudhaan. The most common in the currently available AI is a narrow AI in the world of artificial intelligence. Yeroo ammaa kana baay'inaan kan jiru yeroo currently jechuudha. Type AI keessa baay'inaan kan jiru narrow AI yookaan weak AI dha jechuudha. Yeroo ammaa kana fayyadamamaa kan jiru. Narrow AI cannot perform beyond its field or limitation. Amma limitation qaba jechuudha. Narrow AI limitation isaan darbeetoo dalaguu hin danda'u. As is only trained for one specific task. Maal irratti specific task murtaa'aa ta'e yookaan hojii murtaa'aa ta'e irratti trainingii yookaan train ta'e waan ta'eef isa sanaan ala perform gochuu hin danda'u, dalagaa biraa dalaguu hin danda'u jecha. Kanaaf maal jedhame weak AI dha jechuudha. Weak AI dha. Weak AI jennee kana yaamnaa jechuudha. Narrow AI can fail in unpredictable ways if it goes beyond its limit. Limitation isaa darbaa dalaguu hin danda'u jennee yookaan immoo fiildii irratti train ta'e saniin ala dalaguu hin danda'u. Yoo isa darbee maal ta'uu danda'a? Unpredictable way. Karaa hin yaadamne, karaa hin tilmaamamneen dhufuu danda'a jechuudha. Kanaaf fiildii yookaan immoo limitation san darbee dalaguu kan hin dandeenye jechuudha. Apple 3 is a good example of narrow AI. Fakkeenyi narrow AI Apple 3 dha jechuudha. But operates with limited predefined range of function. Kanaaf function isaa limited dha jechuudha. Range of function in a limited manner. Murtaa'aadha jechuudha function isaa. IBM's Watson supercomputer also comes under narrow AI. Kunillee narrow AI keessa jira jechuudha. As the uses what? An expert system approach combined with machine learning and natural language processing. Machine learning dhaa fi natural language processing faana jechuudha. System isaa kan walitti dhufee hojjetu. Innis fakkeenya narrow AI ti jechuudha. Some examples of narrow AI are Google Translate. Fakkeenyi muraasni kan biroo narrow AI yookaan immoo weak AI warra limitation isaanii darbaan hojjan Google Translate fa playing chess, purchasing suggestions on e-commerce sites, self-driving cars, speech recognition and image recognition dha jechuudha. Isaan kunniin AI weak ta'an yookaan immoo almost yeroo ammaa kana kan fayyadamamaa jiranidha jechuudha. Kanadha jechuudha. Kan itti aanu general AI dha. General AI. General AI is a type of intelligence that could perform any intellectual task with efficiency like kuni perfect akkuma namaatti jechuudha. Intellectual task yookaan task intelligence barbaadu kamuu perform gochuu danda'a jechuudha akkuma namaatti. General AI akkuma namaatti jechuudha. Inni weak yookaan narrow maal ta'anne limitation qaba jechuudha. Wanta irratti trained ta'e qofa irrattidha kan inni perform godhu.
The idea behind the general AI to make such a system that could be smarter and think like a human on its own. Yaani general AI kana maalidha? Isa duuba jiru sistema kana smarter taasisuudha jechuudha. Smart gochuudha. Akkasumas akkuma akka dhala namaatti ofii isaatiin akka yaadu think like a human on its own mataa isaatiin jechuudha. But self. Currently yeroo ammaa kana jalqaba maal jennee fayyadamaa kan jirru narrow AI dha inni. Narrow AI dha. Bal'inaan jechuudha. General AI no. There is no such system exist which could come under general AI. Amma systemni general AI dha jedhamee kaa'ame kun hin jiru jechuudha. Akkuma namaatti just like human. Akkuma namaatti intelligence akka namaa kan qabu hin jiru jechuudha. Inni general AI. Inni can perform any task as perfect as human. Akkuma namaa perfectly kan dalaga jedhame yookaan hojii hojjeta jedhamee yaadame hin jiru jechuudha. Kanaaf general AI amma hypothetical dha malee hojiirra currently system kun hin jiru jechuudha. It may arrive within the next 20 or so years, but it has challenges relating to hardware, the energy consumption recorded in today's powerful machine, and the need to solve for catastrophic memory loss that affects even the most advanced deep learning algorithm of today. Amma waggoota 20 itti aanu yookaan immoo waggootuma fuulduraa kan addunyaa kana inni qaqqaba jedhamee yaadama. Akkasumas immoo challenge illee baay'ee qaba jechuudha. Challenge hardwarein isa barbaachisu energy consumption, energy inni fixu jechuudha. Maashinii guyyaa irratti solve catastrophic memory loss akkasumas immoo memory wantoota baqa loss ta'an repair gochuudhaaf replace gochuudhaaf illee baay'ee qaalii kan ta'edha jechuudha. The worldwide researchers are now focused on developing machines which generally worldwide researcher yookaan immoo researcheroon yeroo ammaa kun maal irratti xiyyeeffatu maashina general AI dalaguudhaaf jechuudha yookaan immoo develop gochuu create gochuu irratti jechuudha kan isaan focus gochaa jira. As systems with general AI are still under research. General AI maal irra jira research irra jechuudha haga yoona, and it will take lots of effort and time to develop such system. Maal fudhata? Effort baay'ee fudhata, yeroo dheeraa fudhata jechuudha. Yeroo dheeraa. Maaliif maashinni kun limitation isaa bakka just like human akkuma namaa perfect as human dalaga waan ta'eef effort fi time yeroo hedduu fudhata jechuudha. And sadaffaan immoo super AI dha. Super AI is a level of intelligence of system at which machines could surpass human intelligence. They can perform any task better than human with cognitive property. Amma maalidhaan deemaa jira jechuudha. Levelidhaan deemaa jira yookaan capability dandeettii AI tiin deemaa jira jechuudha. As keessatti based on its capability jennee miti. Kanaaf inni jalqabaa narrow AI'n weakidha yookaan limitationii qaba. Inni lammaffaan immoo just like human akkuma namaatti dalagaa inni kun immoo namaa ol jechuudha. Better than human with cognitive property. Cognitive property mataa isaatiin nama caala kan dalagaa dalagu jechuudha. Perform any task better than human with its own cognitive property. Intelligence isaa mataa isaa fayyadamuudhaan maalidhaa hojiin isaa namaa ol kan ta'e. Namarra hojii namaa caala jechuudha. This refers to aspects like general wisdom, problem solving, creativity waan akkana kan of keessaa qaba jechuudha. Wisdomii general ta'e rakkoo furuu fa'aa jechuudha. Akkasumas creativity kana keessatti it's an outcome of general AI. Outcome maaliti? General AI ti jechuudha. General AI ti jechuudha inni kun. Some key characters of a strong AI include capability. Strong AI and super AI include what? Ability to think, reason, solve a puzzle or complex case, make judgment, plan, learn, and communicate on its own. Bakka ofii isaatiin mataa isaatiin maal gochuu kan danda'u yaaduu, sababeessuu, murtee kennuu, karoora baasuu, barachuu, communicate gochuu kan danda'udha jechuudha strong AI.
Karaakteriin isaa muraasni. Super AI is still hypothetical concept of AI jedha. Agayoonayyuu hypotheticalidha jechuudha super AI. The development of such system in real still a world changing tasks. Develop ta'e taanaan jechuudha. Developmentii isaa ammas world changing task yookaan very strong or difficult dha jechuudha. Kanadha. Capability isaan irratti hundoofne bakka meeqatti qoodne jechuudha. Bakka 3 jechuudha. Bakka 3 amma karaa functionalitti dhufna. Bakka 3tti capability isaan irratti hundaa'uudhaan narrow or weak jennee general AI and super AI jennee jechuudha. Super AI kana garaagarummaa isaanii qabachuu qabna jechuudha. Narrown kun limitation qaba. Beyond its function isaa darbuu hin danda'u. Kun immoo just like human akkuma namaatti dalaga. Inni kunis immoo hagayyeewuna develop ta'aa jira malee addunyaa irratti kan hin baanedha. Kun immoo hypothetical ta'ee kan jiru more than human jennee keenya jechuudha. Fakkeenyota narrow AI illee qabachuu qabdu jechuudha. Kanaaf isaan kun capability irratti ammoo gara functionality irratti ittiin dhufna. Adda baafachuu qabna jechuudha. Functionality irratti maqaa isaanii faana ammas immoo capability jalattis adda baafachuu qabna akka wal jala rukunnetti. Functional irratti hundoofnetti inni jalqabaa reactive machine. Purely reactive machines are the most basic types of AI jedha. Reactive machine pur ta'e type AI keessaa most common kan ta'edha jechuudha. Such AI systems do not store memories or past experience for future action. Kuni reactive machine kuni type AI ta'ee too memory store gochuu hin danda'u. Past experience future idhaaf store gochuu hin danda'u. Has no past experience for future action. Kanaaf memory storing godhachuun isa past ta'e future idhaaf hin kaa'u jechuudha. Reactive machines wantuma automatic qofaadha jechuudha battala saniiti. These machines only focus on current scenario and react on it as per possible best action. Marratti yeroo ammaa kana jechuudha. At the moment. IBM's Deep Blue system is an example of reactive machine. Fakkeenya isaati jechuudha. Google AlphaGo is also example of a reactive machine. Fakkeenyonni isaa beekamoo kan ta'an isaan kana lamani jechuudha. Reactive machine. Lamaffaan immoo limited memory dha. Limited amma compare gochaa deemuu qabna kan. Inni dursaa memory dhumaan qabu jechuudha. Inni dursaayyuu reactive machine memory hin qabu. Inni lamaffaan immoo limited memory dha. Limited memory machines can store past experience or some data for a short period of time. Kun maal gochuu danda'a? Past experience store godha gochuu hin danda'a. Akkasumas immoo data muraasa wayii fuulduraaf ni kaa'achuu short period of time dha. Store ni godha jechuudha data. These machines can use store data for limited time period of only jira. Data inni store godhu kuni small data store godhu kuni time limit taate qofatte jechuudha. Daangaadha jechuudha. Temporary dha fi jechuudha. Self-driving cars are one of the best example of limited memory system. Self-driving car fakkeenya maaliti limited memory systems jechuudha. Limited memory systems. These cars can store the recent speed of nearby cars. Amma speed dhiyoo kana kan konkolaataa itti dhiyoo jiru wayii store godhachuu hin danda'u. The distance of other cars illee distance kaarii biraati yookaan konkolaataa biraarraa wal fageenya isaan gidduu speed limit illee store ni godhata. Other information to what? Navigate the road. Kana temporarily or for short period of time it can store such data. Inni sadaffaan theory of mind. Theory of mind. Theory of mind. Yeah, I should understand human emotion. Maal hubachuu danda'u? Emotion nama, miira nama, people can understand people, believe and be able to interact socially like amma theory of mind jechaan bakka cognitive action ni qabaata jechuudha. Cognitive action ni qabaata. Kanneen akka emotion, understanding the people, beliefs, interact qabaate taanan theory of mind yookaan cognitive activity qaba jechuudha. These types of AI machines is still not developed. Theory of mind kuni agayoona maal hin taane develop ta'ee too hin jiru jechuudha.
hojiirra hin oolle. But researchers are making lots of effort and improvement for developing such amma warra researcheroota lots of effort yookaan carraaqqii guddaa gochaa kan jiran akkasuma developmentii maashinii kanaatiif carraaqqii guddaa irra kan jiranii jechuudha. Inni afuraffaan self awareness-idha. Self awareness machine jechuudha. Self awareness AI is the future of AI. Inni kun kan fuulduraati jechuudha. Karoora yookaan immoo akka fuulduratti yaadamee jirudha malee akkasii jechuudha. These machines will be super intelligent, super intelligent ta'a jechuudha inni kun. And will have their own consciousness, sentiments and self awareness. Maal qabaata? Consciousness mataasaa ofiin kan of beeku jechuudha. Kan of hubachuu danda'u jechuudha. Inni kun. These machines will be smarter than the human mind. Akkuma super AI jenne sanarratti based on capability jenne sana self awareness kunis human mindidha olii jechuudha. More smart. Self awareness AI does not exist in reality still. Haga yoonayyuu hin jiru jechuudha reality. It is a hypothetical conceptidha malee hin jiru jechuudha conceptidha yaadameetoo jira. Yaadamee malee hypotheticalidha jechuudha. Okay. Emma waa'ee thinking humans thinking namni akkamitti yaada kan jedhuu fi bakka waa'ee intelligenceeti walitti finne ilaalla jechuudha. Intelligensii namaa fi akkasumas akkamitti immoo AI dha walitti relate ta'a kan jedhu ilaaluudhaaf deemna. The goal of many researchers is to create a strong and general AI that learn like human and can solve general problems as a human brain does. Purpose yookaan goaliin researcheroota hedduu AI strong taate fi strong and general AI. Kan maal gochuu danda'u? Learn like human. Akkuma keenya kanatti barachuu kan danda'u. Erga baratee ammoo solve general problem. Rakkoolee waliigalaa immoo akka maalitti akka sammuu namaa kanatti jechuudha. Goaliin researcheroota hedduu isa kana jechuudha. Achieving this goal may require many more years. Goalii kana yookaan galma kana ga'uudhaaf yaada kana itti guutuudhaaf hagam fudhata waggoota hedduu fudhata jechuudha. Many more years. How does a human being think? Jedha. Yaani namni akkamitti yaada? Akkamiin yaada? Kana beekuun gaafata jechuudha. Maaliif strong general AI kan create gochuudhaaf amma akka researcherii tokkotti AI kana akkasii kana uumuudhaaf maal barbaachisaa? Namni akkamitti yaada kan jedhu ni barbaachisa jechuudha. Intelligence or the cognitive process composed of three main stages. Intelligence yookaan immoo cognitive process yookaan immoo the work of the mind kan jennu sun wantoota stage armaan gadii kana qabaa jechuudha. Sadiin kana. Stage sadii kana qaba. Inni jalqabaa maalidha? Observe and input the information or data in the brain. Waa'ee nervous system keessatti fa'aa ilaallaa beekna jechuudha. Kana observation yookaan immoo ilaaluu fi information san input galchuu jechuudha. Karaa maali? Brainiitti, sammuutti, brainii, spinal cord yookaan central nervous system itti fiduudha jechuudha. Interpret and evaluate the input that is received from the surrounding environment. And make decisions as reaction toward what you received as input and interpret and evaluate. Amma maaltu jira? Jalqaba observation fi input information jira. Waan environment irraa jechuudha. Environment keessa erga brainii keessa seenee booda maal ta'a? Interpreted ta'a. Processed ta'a jechuudha. Evaluation keessatti hin gaggeeffamne. Maal keessatti brainii keessa. Zan amma isa asitti evaluate ta'e isaan irraa dhufeetoo maal tura? Decision kennama jechuudha. Make decisions yookaan immoo outward reaction kennama jechuudha. As a reaction yookaan immoo deebii kennama jechuudha. Karaa effectoriitiin kanadha. Human being bifa kanaan jechuudha. AI researchers are simulating the same stages in building AI system or model. Amma warri AI creators of AI yookaan researcheroonni sun stageidhuma kanaan AI system illee build gochuudhaaf deemu. Modela AI. This process represents the main three layer or components of AI system. Adeemsonni kun maal bakka bu'a? Komponentoota AI system or
AI modeelii bakka bu'a jechuudha. Mapping human thinking to artificial intelligence component. Map jechaan amma fakkeenyaaf B jenneetoo odoo B keessatti seetii biraa barreessine walitti akkas relate goone maal jedhama? Mapping jedhama. Mitire? Kanaaf human thinking fi artificial intelligence walitti maappi gochuu, walitti fiduu jechuudha, walitti kan relate gochuu jechuudha. Kana jechuun wantoota wal fakkaata walitti fiduu, steppiiwwan akkasumas komponentoota isaanii jechuudha. Because AI is the science of simulating human thinking, AI saayinsii human thinkingidhaaf fakkaatu kanuma akkeessu wayii koppii isaa ta'e wayii waan ta'eef it's possible to map isa human thinking stage to the component of AI system. Human thinking fi component AI systemii walitti maappi gochuun danda'ama jechuudha. Innis barreessa stage jalqabaa yookaan step dursaatti humans acquire information from the surrounding environment through human senses. Namni informationii naannoo isaarraa environment irraa kan argatu human sense yookaan sensory neuron yookaan sense organ irraa. Kan akka malee sight, hearing, smell, taste, touch through human organs such as eye, ears and other sensing organ, for example the hands kan hanaan information argata jechuudha. Dhagahuu, ilaaluu, dhaggeeffachuu, dhandhamuu, tuttuquu waan akkasii kanaan information fudhataa jechuudha. AI'nis kanuma wajjin maappi ta'a. Stage jalqabaa irratti ilaalle kun stage jalqaba. An AI model this stage is represented by the sensing layer. Layer yookaan component sensing layeriidhaan bakka bu'aa jechuudha. Stagein inni jalqabaa kun AI irratti. Akkuma nuyiif qaama miiraa jennu kana sensing layeriidha. Which perceives information from the surrounding environment. Sensing layeriin maaliidhaaf tajaajila? Information surrounding environment irraa receive gochuudhaaf, perceive gochuudhaaf. This information is specific to the AI application. Information input ta'e kun yookaan receive ta'e kun important yookaan specific dha jechuudha AI application. For example, there are sensing agents such as voice recognition for sensing voice and visual imaging recognition for sensing image. Kanaaf specific dha jennee mitira information kun specific dha yoo jennu sensing agentii jira. Voiceidhaaf voice recognition, imageidhaaf visual recognition akkasuma akkasitti specific ta'ee jira jechuudha. Thus, these agents are or sensors take the role of the hearing and sight sense in humans. Agentoonni kun yookaan sensaroonni kun maalidhaan bakka buufamu? Hearing fi sightidhaan. Sensi maappi ta'a. Maappi jalqabumayyuu mata dureen keenya maal gochuudha? Maappi gochuudha. Mapping humans. Okay. The second stage is related to interpreting and evaluating the input data. Amma human being keessatti maal gochuudha? Inni erga input ta'e booda interpret gochuu, evaluate gochuu, process gochuu maal fayyadamne brainiidhaan jechuudha. Jenne mitire AI keessattuu in AI this stage is represented by interpretation layer. Interpretation layer idha jechuudha. That is reasoning and thinking about the gathered input that occurred by sensing layer. Inni kun maalidha? Interpretation layering reasoning gochuuf thinking gochuu waa'ee input yookaan waa'ee data sana reasoning and thinking data karaa sensing layeriitiin dhufe sana jechuudha. Akkuma sammuu nama interpret godhu. The third stage is related to taking action or making decision. Inni sadaffaan maal gochuudha? Decision make gochuu, reaction kennuudha. After evaluating the input data erga evaluate ta'e booda the interacting layer performs the necessary task. Amma maal jira? Interacting layeriidha jechuudha. Kan taskii barbaachisan task bakka hojii jechuudha. Kan raawwatu interacting layer. Robotic movement control and speech generation are example of functions that are implemented in the interacting layer. Fakkeenya robotic movement control interacting layer yookaan response kennuudhaaf jechuudha. Response kennuudhaaf. Mee tokkoon irraa isinii deebi'a. Fakkeenyaaf nuti yookaan immoo human being sensing orgaanii fayyadamee too maal godha? Information fudhata jechuudha. Fudhatee gara bireenii keessatti analyze godha. Analyze gochuun booda
decisionii kenna yookaan reactionii kenna. Zan bifa kanaan kan AI map yeroo goonu AInis akkuma nuti seensa orgaanii fayyadamnu sensing layerii fayyadamuudhaan informationii gara ol fudhatti jechuudha. Zan erga information fudhatte booda interpretation layer irratti immoo reasoning ta'a, thinking ta'e waa'ee data sana. Isaan booda interacting layeriin taaskii barbaachisan perform godha. Kana jechuudha baqqama maayindii nama wajjin maappi ta'ee kan jiru. Akkasii inni shanaffaan mata duree shanaffaa influencer of AI. The influencer of AI are big data. Big data, structured data versus unstructured data jira. Big data kan structured ta'uu danda'u, unstructured ta'uu danda'a. Advancement in computer processing speed and new clip architecture, cloud computing and IPS, the emergence of data science kanadha jechuudha. Warri influenceroota ta'an AI irratti. Okay. Baay'ee gaariidha. Big data from influencer of the AI, the first one is what? Big data. Big data refers to the huge amount of data. Big data kan jennu data hammaan baay'ee guddaa ta'e. Big data requires innovative forms of information processing to draw insights, automate process and help decision making. Big data maal barbaada? Innovative form of information processing. Information processing bifa maalati innovative ta'e, creative ta'e naan jechuudha. Maal gochuudhaaf? Insightii draw gochuu, extract mind gochuu, hubannoo beekumsa keessaa baasu, automate process and helping decision making. Decision dabarsuudhaaf innovative barbaada jechuudha. Big data kan be what? Structured data ta'uu danda'a. That correspond to formal pattern dhaan taa'e kan jiru waa'ee data, types of data laallee jira jechuudha. Structured data, semi-structured, unstructured. Structured data formal pattern dhaan taa'e jira. Such as what? Traditional data sets and databases. Also, big data includes what? Semi-structured and unstructured format, such as word processing, document, video, image, audio, presentations, social media interaction, streams, web pages, and many other kind of content are what? A kind of big data. Kana jechuudha. Influencerii AIT jechuudha. Big dataanis. Figure below depicts the rapid change of the big data landscape. Akkuma fakkii kanarraa arginu waa'ee social media irratti waa'ee big dataati kan inni kun. Okay. Structured data versus unstructured data. Structured data fi unstructured data. Traditional computers primarily process structured data. That is information with an organized structure. Structured data jennu organized structure dhaan taa'ee kan jiru. Straight forward kan ta'e. Kanaaf computer immoo waan inni process godhu structured data irratti baay'inaan kan hojjetu. Such as relational database, that is searchable by simple. Akkuma jalqaba isiniin jedhe gabaabumatti dafnee search goonee argachuu kan dandeenyu. Straight forward search engine algorithm or SQL statements. Akkasanidha jechuudha. Gabaabumatti kan bira ga'amu search goonee kan argannu structured data keessa jechuudha information barbaasa. But real world data such as the type that humans deal with constantly does not have a high degree of organization. Garuu really yeroo laallu data namni itti hojjetu yeroo baay'ee apply goonu degree of organization isaa baay'ee gabbaadha jechuudha. Organizing kan ta'e miti jechuudha. Kan baay'ee organize ta'e miti. Fakkeenyaaf for example text that is written or spoken in natural language, the language that humans speak does not constitute structured data. Textiin namaan barreeffame yookaan immoo natural language jedhamne yookaan oraalii dubbatamu fedha jechuudha. Afaaniin kan dubbatu the language that humans speak. Kun structured data dhaan miti kan ta'u. Dubbiin namni dubbatu barreeffamni yeroo hedduu barreeffamu structured hin ta'u. Unstructured data is not contained in regular database. Regular database dhaan contained ta'e hin jiru. This is what growing
exponentially making up most of data in the world. Kanaaf world keessaa most data kan ta'e unstructured data dha. Okay. The exponential growth of unstructured data that is shown in figure below drives the need for a new kind of computer system. Kanaaf walumaa galatti big data unstructured yoo ta'u maalidha? Influencer of AI dhufaa jechuudha. Unstructured data asirraa ulaalle kanadha. Unstructured data immoo growth deemaa jechuudha. Growth deemaa miti. Kanaaf simple computer yookaan immoo simple maashinii fayyadamne process gochuu dandeenyu, analyze gochuu dandeenyu, information keessaa extract gochuu dandeenyu. Kanaaf AI irrattidha jechuu kan dependent. So it is what? The main influencer of AI. Advancement in computer processing speed, new chips architecture and big data file systems are also an influencer of AI. A significant advancement in computer processing and memory speed enable us to what? Make sense of the information that is generated by big data more quickly. Computer processing fi memory speed irratti advancementiin maaliidhaaf nu gargaara? Information big data irraa arganne, big data irraa dhufu salphumatti quickly generates ta'e sana process gargaarudha jechuudha. Make sense of the information that generated by big data more quickly. Kanaaf big data dhaan yookaan immoo information big data kana salphumatti sense gochuu hin dandeenyu yookaan immoo process gochuu hin dandeenyu waan ta'eef computer processing and memory speed kun gargaarsa hedduu nuu kenna jechuudha. In the past statistician and early data scientists were limited to working with sample data sets jedha. Yeroo darbe yookaan immoo past yeroo darbetti warri statistics fi akkasumas immoo data scientistoonni limitation jira jechuudha. Maal wajjin sample data irratti hojjechuu irratti limitation ni jiraata jechuudha. Okay. In recent years, yeroo dhiyoo kanatti immoo big data and the ability to process large amount of data at high speed have enabled researcher and developers to access and work with massive sets of data. Kanaafidha computer processing advanced ta'ee speed kan qabu akkasumas ni chips architecture fi big data file system dha jechuudha. Amma yeroo dhiyoo kana kan develop ta'e. Kanaaf ability to process large amount of data high speed irratti maal ta'a dhufeedha? Researcheroota gargaaraa dhufeedha jechuudha. Researcheroonni kana salphumatti speed olaanaadhaan data hammaan guddaa ta'e kana process gochuu dandeettii argatanidha. Akkasumas developers to access and work with massive source. Warra developer illee massive data hammaan guddaa ta'e akka argatan akkasumas hojjetan illee more simplify godheef jechuudha. Processing speeds and the new computer chip architecture contribute to the rapid evolution of AI application. Processing speed yookaan immoo speed inni process gochuu yookaan immoo waa analyze gochuu speed isaa dabaluu new computer chips fa contribution yookaan immoo gumaacha guddaa qabu jechuudha. Evolution AI keessatti itti fayyadama AI evolution kan change ta'uu isaarratti gahee olaanaa qabu jechuudha. The meaning of big data expanded beyond the volume of data after the release of a paper by Google on MapReduce and the Google file system, which evolved into the Apache Hadoop open source project. Hadoop file system is a distributed file system that may run on cluster of commodity machine. Why Hadoop file system kana dursa ilaalle jira jechuudha. Storage of data is distributed among the cluster and the processing is distributed too. This approach determines the speed which data is processed. Kun immoo approaching kun speed data itti process ta'uu determine godha jechuudha. This approach includes an element of complexity with the introduction of new structured, unstructured, and multi-structured data types. Large manufacturers of computer chips such as IBM and Intel are prototyping brain-like chip whose architecture is configured to mimic the biological brain's network of neurons and the connection between them and called synapse. Synapse is connection in neuron if neuron at the end of one neuron and the beginning of other neuron is synapse. Kanaaf isa sanaan relate jechuudha.
Cloud computing and application programming interface. Cloud computing me cloud hoo jedhu maal jechuudha afaan normaalitiin cloud walumatti relate ta'a jechuudha as keessattis. Cloud computing is a general term that describes the delivery of on-demand service usually through the internet on a pay-per-use basis jedha. Mee fakkeenyaaf waa'ee cloud computing kana irratti bilbila keenya irratti odoo viidiyoo hammaan hedduu ta'e wayii irratti feenee seef godhannee kaappaasitiin isaa hin dhuma jechuudha yookaan immoo kompiitara irrattis haa ta'u PC irrattis haa ta'u maal ta'a stooreejiin isaa full ta'a. Imeejii haa ta'u viidiyoo ta'u deebisnee immoo imeejii keenya osoo feesbuuk irratti feenee nama hedduuf ni jedhama ture poosti godha. Garuu feesbuukii kana akkamitti stooreejiin isaa maaliidhaaf hin guunne? Eessa kaawwanna feesbuuk kanarra? Gaaffiidha jechuudha. Waan akkasii sooshaal miidiyaa baakaap iddoo goone karaa garaa garaatiin imeejii keenya godhannaa ture. So isa san stooreejiin achirratti maaliif hin guunne kan jedhuuf gaaffiidha. Deebisnee immoo yeroo daataa fayyadamnu FB fayyadamnu maallaqaan fayyadamna. Maallaqni keenya sun eessa dhaqa? Source of our storage. Maallaqa keenya sanii irraan jechuudha amma. Bifa saniin jechuudha applicationii sanadha. Cloud computinginis isadha jechuudha. Cloud computing general term that describe delivery of on demand service. Usually through the internet. Yeroo hedduu immoo karaa interneetiin ittiin jechuudha kan inni raawwatamu. On a pay per use basis. Use per use dhaan akkuma fayyadamuun yeroo interneetis akkuma fayyadamnuun maal ta'a? Paymentiinis yookaan immoo daatas ta'e wifi karama saniidhaan ni jechuudha. Companies worldwide offer their service to customers over cloud platform. Companiin worldwide ta'e service karaa customers kan cloud platform dhaan jechuudha. Companiin garaagaraa karaa saniinidhaan jechuudha. Customer isaanii wajjin service isaanii kan bira ga'u kan ittiin argan especially karaa promotion waan akkasitiin jechuudha. This service may be data analysis. Servicing kun maal ta'uu danda'a? Data analysis ta'uu danda'a, social media ta'uu danda'a, video storage, e-commerce, AI capabilities that are available through the internet and supported by cloud computing. Kanneen akka akkuma jalqaba isin jedhu video storage fa'a. Waan akkasii kanarratti cloud computing kan inni tajaajilu. In general application and programming interfaces expose capability and service. Walumaa galattuu application programming interfacing capability fi service garaagaraa. Application programming interfaces enable software component to communicate with each other. Application programmable interfacing software component on software salphumatti akka communicate wal godhan taasisa jechuudha. Components of software are to communicate easily. The use of API or application programmable interface as a method of for integration injects a level of flexibility. Kun maalidha? Level of flexibility kan kennu to the application life cycle by making the task easier to connect and interface with other application or service. Applicationota kan biraa fi serviceewwan kan biraa irratti salphumatti akka communicate ta'u, interface ta'u, connect ta'u, combine ta'u taasisa jechuudha. APIs abstract the underlying working of a service application or tool and expose only what a developer needs. So programming become easier and faster. Kanarraan kan ka'e programmingin yookaan processing maal ta'a? Salphaadha si fasteridha si ta'e. AI APIs are usually delivered on an open cloud-based platform. Maal irrattidha inni kan gaggeeffamu? Open cloud-based platform. Platformii karaa cloud-iitiin jechuudha. On which developers can infuse AI capability into digital applications, products, operations by using one or more of the available APIs here. Okay. All the significant companies in the AI services market deliver their services and tools on the internet through APIs or
cloud platform jira. Significant company yookaan kaampaaniin AI sarvaayisii fayyadaman hedduuf jechuudha. Market deliver kan godhan sarvaayisii isaanii yookaan tuulii isaanii karaa intarneetiin jechuudha. Internet through APIs over cloud platform. Cloud platform kun cloud computing bifa sanaanidha jechuudha. Baay'ee warri significant company ta'e bifa kanaan. Fakkeenyaaf IBM delivers Watson AI service over IBM Cloud. Amazon AI service are delivered over Amazon Web Server. Microsoft AI tools are available over the MS other cloud. Bakka karaa saniinidha jechuudha. Cloud computing yookaan immoo cloud platformidhaan isaan deliver kan godhan. Maal isaanii sarvaayisii fi tuulii tajaajiloota fi tuulsiiwwan isaanii karaa saniinidha jechuudha. These services benefit from cloud platform capability. Tajaajiloonni kun immoo benefitii maaliiti? Cloud platform capability. Bu'aa platformii cloud jechuudha. Such as availability, scalability, accessibility, rapid deployment, flexible billing options, simpler operation and management. Kun maalidha? Karakteriiwwan cloud platformiti. Kana qabachuu qabna jechuudha. Available akka ta'e, scalable, accessible, rapid deployment, flexible and simple operation and management akka ta'e qabachuu qabna jechuudha. The emergency of data science ilaallee asirraan xumurra. The data science has emerged in the last few years as a new profession that combines several disciplines such as statistics, data analysis, machine learning and other. Data science kan emerged ta'e last few years yookaan immoo baroota dhiyoo darkas akka professionii wayiittidha jechuudha. Maal of keessaa qaba immoo disipiliinii garaagaraa qabachuu kanneen akka statistics, data analysis fi machine learning and other kana qabaachuudha. Data science saayinsii baay'ee cimaadha jechuudha. Data science chapter 2 keessatti ilaalee jira. The goal of data science is to extract knowledge and insight from data in various forms. Either structured or unstructured, which is data mining. Amma goal of data science data jiru san keessa dataan sun foormii garaagaraatiin structured ta'uu danda'a, unstructured ta'uu danda'a. Gooliin data science garuu knowledge extract gochuu, insight, beekumsa yookaan immoo hubannoo wayii data san keessaa baasuudha jechuudha. Inni kunis data mining akkuma data mining. After you collect large enough volume of data pattern emerge. Erga data ammaan hedduu ta'e collect gootee booda pattern emerges or data science fayyadamta jechuudha. Then data scientists use learning algorithm on this pattern. Pattern kan irratti immoo learning algorithm fayyadamu jechuudha data scientist. Data science immoo uses machine learning and AI to process big data. Data scientistoonni warra data science jechuudha. Maal fayyadamu? Machine learning fi AI toolii fayyadamuudhaan data process godhu jechuudha. Data process godhu. What is the goal of data science? To extract knowledge or insight from data. This data may be structured or unstructured, which we call data mining. Kasidha nagaa.